akkam oolta nagaa ooltanii hordoftoota fi kabajamtoota caalii miidiyaa akkam jirtu isiniin jedha. Nagaa jirtanii bakka jirtanitti nageenyi isiniif haa ta'u. Har'a masakkamaan hojjedha. Masakkamaan jedhan garuu masakkaniin hojjedha jechuudha. Yeroo shunkurtii komuruu isiniin agarsiifna. Shunkurtii dhedheeressee mura. Sana booddee zayitoonidhaan qolleetti isaa kan hojjennu zayitoonidhaan jechuudha. Zayitaan isaan kana hojjenna isiniin jedha. Kun shunkurtiin koo fageenni diimatutti naan qolalla'a. Walinaa hojjennu isiniin jedha hordoftoota koo. Chaanaalii keessa sabiskiraayib naaf godha. Hormaatiin ta'e maatiin taa hormaatii taataan laayik sheer nuugochuun dagatinaa isiniin jedha. Kanaaf qulleetti isaa akkana kunoo diimatee jira. Amma sirriitti osoo hin bilchaatiin gara bilchaatutti yeroo inni deemutti indaaqqoo dura bilcheeffannee lafa godhanna jechuudha. Indaaqqoo yeroo hin bilcheechu isinitti hin agarsiisne dhiifama. Kanaaf kana fakkaatan isiniin jedha. Qulleetichi haga diimatutti jechuudha shunkurtiin. Zayitoon asitti immoo sagar diyaayi bilcheessee kurkumeetti godhee baharaatii hunduma isaatti godhee kanan kanan affeele jechuudha. Erga inni bilchaatee booda akkanatti affeele godha jechuudha. Dhedheeressee akkuma shunkurtii dhedheeressee mura isaas dhedheeressee kanan farafaru. Kanaaf amma kana shunkurtichaa shunkurtiin bilchaatee jira jechuudha. Amma shunkurtiin kiyya ga'ee jira waliin. Makuudhaaf isiniin jedha. Irratti isa waliin makadha. Shunkurtichis bilchaatee diyaayinis bilchaatee jira waan ta'eef baay'ee yeroo fudhatu qimamii hin fayyadamnu. Filfilaa suwaddee yookaan qandoo barbarree soogid kan akka fayyadamnu. Loomii bishaan isaa cuufine jechuudha. Loomii lama cuufis hin dandeechan. Oo barbaaddan tokko sitti godhuu hin dandeechanii. Isin irratti immoo itti dibsumaan roomaana sitti gootan jechuudha. Dibsi roomaana isaatiinii kan hojjetamu. Looziin itti godhamaa kunoo asitti qophaa'ee jira hundumtuu isin jedha. Loomii lamaan qopheeffadhan baay'een hojjedha waan ta'eef asitti dabsin qophaa'ee jira. Kunoo bilchaacha jira diimatee jira. Amma filfila aswadii fi soogidda kootti naqachuudhaa fi isiniin jedha. Loomii cuuffee asittis baqqaa saniin booda waliin amma kaachuu asirratti. Dibsi roomaanis akka diimatuuf asitti xumuree koobisiin kiyya qophaa'ee jira jechuudha. Dhugaa waaqarraa madaala guutu isa kana osoo addaan hin kutin hojjechaa ture. Baay'ee jaalata waan ta'e maatiin kee. Barana inni kun faashinii dhufe natti fakkaate. Bara kana isaan hojjechaa ture isiniin jedha hordoftoota koo. Ammas erga ramadaanni darbee illee naaf ni hojjetama. Iraataaf galgala iraata waliin. Caafin isaa kanaan irraa muruuf caafin isaa furdatee haphii miti. Mahaalii keessa bakka haphii qofaan barbaade jechuudha. Taqalladuudhaaf akkanatti tolu. Caafin kun muruu masaa furdaadha. Tokko tokko immoo yuuti haphiinis ni dhufaa. Tokko tokko immoo furdaanis ni dhufaa. Caafin isaa akkuma kobusiitiin dhufaa. Isiniin jedha inni kun immoo kan daayitiidhaaf ta'u jechuudha. Warra daayitii barbaaduuf. Daayitii warra barbaaduuf kun warra kiyya daayitii barbaada waan ta'eef
isa nyaatu wantoota akkanaa kana baay'inaan fayyadamanii xiqqeessatan qaqallisee tana muraachuudha. Isas dhugaa waaqaa taphachuudha jechuudha. Kun nyaata miti qalduma fakkaata. Ana duuka turaan isiniin jedha. Muree geessisee hin jira amma bakka dhaqallanuu dhafe amma. Zazaytoonni sa'aan irratti nan godhadha jechuudha. Booda foronii keessa yeroo galchinu akka nu jalaan gubanneef. Gubbaa isaatis keessa jala isaatis dibamuu qaba jechuudha zayitoonni. Amma hindaaqichi kiyyas kuno kana fakkaata. Xiqqeessineetti kun garuu xiqqeessineetti guddaallee hojjechuu hin dandeessan garuu nyaata xiqqeeffamee hojjetamuu waan barbaadaniif nyaata xiqqeessan hojjedha. Kun oshii tanaan jechuudha. Sinitti tole viidiyoo kana laayikii naaf godhaa, sheer naaf godhaa isiniin jedha warra sheerii gochuu dandeessan. Qaqallallaa koottaa kooftanii iraataaf jechuudha. Iraataaf kan qophaa'e iraataaf koottaa iraata nyaattu ni laaltu sochoowwani. Kobusii argaagi maal jedhama kobus argaagi dhagaruu akkatti hojjetamuun beekuwani. Bitamee dhufa waan ta'in bitamanii kun. Kobsiin isaa jechuudha. Maree haga sa'aanii kana guutuutti jechuudha. Asitti mareetii geechisee kobsii kun kana fakkaataa gubbaa isaati irratti zazaytuuni natti godhaa jechuudha. Zazaytuuni natti godheen yeroo araata baasu oduu irratti foronii keecha galchee erga foronii keecha galchee baasee kana fakkaatan isiniin jedha. Asirratti immoo nutti godhadha jechuudha. Maqaan isaa naaf hin qabamanne kun isa gubbaa isaati irratti dizaayiniidhaaf nan godha. Erga foronii keessa galee ba'e jechuudha. Gubbaa isaa zayitiin kun isa zayitiin akkana fakkaata. Asitti immoo kireemii isaati kun roobii tuumee.